walii wal qabatee sochileen hedduun daangeffamanii turaniiru. Ayyaanota addabaabaa irratti kabajamanii kaasee hanga dirree ispoortiitti hundumtuu cufamanii turaniiru. Amma garuu addunyaan amala dhibichaa hubattee of eeggannoo cimaan sochilee daangeffamanii turan banu jalqabdeetti. Biyyi keenya Itoophiyaanis akkuma biyyoota biraa karaa tokkoon dhibicha ittisaa, karaa biraatiin immoo sochileen daangeffamanii turan of eeggannoo cimaan akka itti fufan taasifameera. Gamtaan abbootii gadaas kanuma bu'uura godhachuun ayyaana Irreechaa Baranaa lakkoofsa nama muraasaan akka kabajamu murtii dabarseera. Luba Balaa Makonnenii fi Dr. Tamasgan Burqaanis dhimma kana ilaalchisee turtii addatti OBN waliin godhaniin murtoon gamtaan abbootii gadaa dabarse kabajuun ayyaanichi kabajamu akka qabu dubbatanii jiru. Ibsa abbootiin gadaa kennan sirriitti dhaggeeffadhe baay'ee gaarii fudhatama kan qabuu fi akkasitti deemudha. Qaamni abbummaan abbootii gadaa wajjiniin geggeessaa jiru immoo aadaa fi tuurizimiin keenya uummataaf yaadee uummanni akka miidhaan irra hin geenye, akka gufuun hin dhoofne, akka aduun hin dhoofne, tokko nageenyi isaa, lammaffaa fayyumni isaa akkamitti akka eeggamu itti cinqamaa akka turaniidha. Namni baay'een dhukkuba kanaaf faalamee galee baadiyyaatti maatii ofii ganda ofii faalu ta'e maal kabajne? Ayyaana kabajuun gammachuudha. Gammachuu kamree kam gammanne? Ani kana akkasitti jala muranii yaadudha uummanni itti yaaduu qaban jedha. Egaa bara kana dhiyoo kana keessa namoota miiliyoona hedduun akkanatti kabajuu jalqabne malee bara dargii daa'ima ta'ee akkatti beeku namni qayee qayee ofiititti malkaa ofiititti kabaja. Bara kanaaf isa irra odoo filanneen jedha. Kanaafuu barri 2013 Irreechi kabajnu kuni akka duriitiin garagar ta'uu qaba. Dur wal baannee wal hammannee yoo sirbinullee hafuura walitti baafannee akkasi amma kun hin ta'u. Kanaafuu gammachuun keenya kan miidhaguu fi kan yeroo hunda itti gammachuudha innee dabarsuu dandeenyu yoo namni hin kufin, yoo namni dhiigni hin dhangala'in, yoo namni dhukkubsatee namni baay'een dhukkuba kanaa faallamee hin galiniidha. Bakka namoonni muraasni akka dhufu karoora jira. Karoorumti sun hojiirra oollan kana jala baana jechuudha. Bara 4 guggee jala baana jechuudha. Nuti kabajuu qabnu yoo danda'ame erga barri kun darbee kabajuu hin danda'ama. Maaliif warri makkaan facuufame? Maaf cufamee ture? Intarnaashinaalii tuurizimiif waan fe'eef amantiifis waa guddaa ture. Bakka guddaa iddootti beekama. Addunyaan iddootti deemuu danda'u jechaadha. Muslimni addunyaa jiran iddootti deemuu danda'a. Walitti waamuu jechaan fixuu jechaadha uummata. Almost genocide jechaadha. Namni akka durii sirbee walitti wal yaabbatee gammadee yookiin waxabir demonstireetii godhee yeroo deemu jedhee yaada. Maaliif dhukkuba fudhattee deemta jechaadha. Yookiin namatti dabarsitee deemta yookiin fudhattee deemta. Maaliif hin beektu ka? Ayyaanni Irreechaa kan Oromoon nagaa itti kadhatuu fi hawwiif jaalala qabu kan itti ibsatu ta'eetu jiru. Amma aadaaf duudhaan kun irraanfatame calaqqee Irreecha keessan ture itti mul'achaa jira. Kun immoo sirreeffamuu qaba jechuun keessummoonni kun dubbatanii jiru. Kun dirree siyaasaa gochuu hin qabu. Fuuldurmattuu barma dhufullee waanumti fedhe haa dhufu siyaasarraa bilisa ta'ee hunduma akkuma gaafa Irreecha dhaqnu sammuu keenyallee qulqulluu goone namni wal lole araaramee Irreecha dhaqa. Dhiqamuun kuni kafanaa fi nafa keenya qofa uffata keenya qofaa mitidha. Keessi keenyallee qulqulluu ta'uu qaba. Dirree siyaasaa gochuu hin qabnu inni bilisa ta'uu qaba han jedhu jala muramee beekamuu qaba. Irreechaan iddootti wal morkattu miti, iddootti aartus miti, iddootti boossus miti, iddootti gammaddee waaqayyoo kee kadhattee jiifattee galtu malee iddootti wanni taatu waan hin taaneef akka kanaatti deemuun barbaachisaadha. Irreechaan siyaasa miti. Siyaasas ta'uu hin danda'u. Maaliif gara waaqaatti siyaasa miti nuti kominikeetii gootu. Yaa rabbi bagaa dukkana keessaa na baaste, birraatti na baaste jetta malee nothing to do waayeen biraa waan hin qabu jechaadha. Kanaaf kominikeeshinii nuti gootu sun waaqa wajjin kominikeetii gootu. Mootummaa wajjin miti nuti kominikeetii gootu. Mootummaan achi dhaabatee iddootti si aggeeffatu miti. Yookiin mootummaa addunyaa ta'uu danda'a, mootummaa abbaluu ta'uu danda'a, iddootti si aggeeffatu ta'e hanachi jiru waaqadha. Uummanni Oromoo baroota dheeraaf sirna gadaa galmee UNESCO irratti galmeessuuf qabsoo addaa gochuun milkeessee jira. Ammas calaqqee gadaa kan ta'e ayyaana Irreechaa kana galmeessuuf sochiin taasifamaa jira.
kanamilkii suufimmoo hundumtu tumsa sarraa barbaadamu gochuu qaba jechuun luba balaayi makoonnii fi dr tamasgan burqaan dubbatanii jiru amma reechisa ka galmaawu ko'aatti gadaa keessatti gadaan galmaawullee calaqqee gadaa qabxii tokkollee ta'u ammammoo ko'aatti haa galmaawu jechaa jirra reechi hoo kabajnu amma siyaasaa irraa laaluun qabu namni boru dhalootaaf yaaduu qabna reechi jechaan by the way wanni qaba special no indigenous knowledge kan ta'e indigenous practice kan ta'e kan dhaloota kan ta'e afrika keessa dhaloota kan ta'e waggaa kuma tamatti lakkaamu galmeef kan jechuuni uf calaqqisiisanna ummata addunyaa keessatti tokko ta'uu keenya argisiisanna kunuunsinee fidnee ammayoon as geessuu keenya irratti gara malee kabajuun barbaachisaadha.